الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من عذاب النار ومن غضب العزيز الجبار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Qar duraan dursinee faaruun guddoon Rabbiiti. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa duuba dandeettii isaatiin guyyaa har'aa kanaan nu ga'ee nu dhaqqabe, guyyaa Jum'aa kan ka barakka qabu kanaan nu ga'ee, ka islaamummaa nu qabnu, kan nu afiyaa qabnu, kan nu nagaa qabnu, Rabbi guyyaa kanaan nu ga'e. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. الحمد لله رب العالمين. Darsi teen insha Allah da'wa keenya ka gorsaa ka guyyaa Jum'aa, waan gartee guddisaa ijoollee sunii juma dabrellee dubbanne, har'allee tumaansinee yoo Rabbi kee waan Rabbi nu laafisu wal qaabsinnaa jechuudha. Maan jennaani, ijoolleen tunini amaana Rabbiin nu gaffide, amaana Rabbiin nu kenne. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aan keessaa keessa dubbata: المال والبنون زينة الحياة الدنيا. Faaya shooba addunyaa, horiif ijoollee faayaaf bareeduma addunyaa. Maan jennaan, addunyaa kan keessatti guddoo si gammachiifte eegi ijoollee qaban. وقد تضرع إلى ربه، Rabbi isaatti Rabba kadhate. Eenyuun akka gartee Rabbiin zuriyyaa kennuuf Nabi Ibraahim Rabba kadhate: رب هب لي من الصالحين. Yaa Rabbi, naa kenni jedhee, gartee saalihoo saalihaa irraa ta'e akkasitti daa'ima akkana naa kenne. فبشرناه بغلام حليم. Rabbiin gammachiisuu gartee gurbaa akka malee obsa akka fulan beekamu, بغلام حليم, akkasittuu Rabbiin gammachiisu. وتضرع زكريا عليه السلام. زكريا nabi Rabbii fi tadarru'e: إني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يعني أملا زكريا لرب شاب رب خلت: يا رب هي ilmi naa kenni, namna laali qabu, jaartitti maseen yoo ilmi hin qabne akkas gartee namni cinqite jechuudha. Ilmeentu shooba jechuudha. Shooba jiru addunyaatti. Yoo akkana waan akkan midhaagaa kan ka shooba kana ka yoo dhabnullee akkan rakkanne Rabbi kenna boonu kan guddisii ishii qajeeluu malee, guddisii ishii qajeeluu malee. Namni ijoollee qabu gartee akka inni rakkate. Ijoollee ol dhalee cinqamee maal ta'ee du'aa naa godha jedhee, ijoollee agartee du'aa itti naa godha, akka gartee ijoollee Rabbi naa kenne, namni ijoollee dhalee cinqamee waan ta'e. Maali jennaan, isii tokko nassa. Shoo hatta waan bira dhiisii, gaafa dulloomtellee harka qabdii na bira waan hedduu jira jechuudha. Rabbiin kenne naa jamu ka umri qabu, Rabbi kenne tokko ka walitti naa jamu, ka ijoollee illee qabu. Nu ammoo ijoollee waan hedduu barbaannaa jechuudha. Sille bira jirti gaafa gaafa dulloo gaafa faallaa wamatu yaadu. Sun malee lafti sun gubbaallee bitta ittiin shoobdee ittiin gammaddee akkana. Guddisii ilmaan kana yeroo waan guddisii ijoollee kee jira, insha Allah warra gadi fayyadamu Rabbiin nu haa taasisuuti. Duuba haadhaaf abbaan madrasa min barnoota guddaa. Amma madrasaatti erguun duratti madrasaan guddaanu. Ka jalqaba eessa? Haadha abba. Keessumatti maatii gizka cubbir jirti madrasa. Am gar madrasaa adoo ergini madrasaan guddaan eessa? Mana. Haadha abba. Ijoollee tana dhugarra guddisuu mala. Dhugaa. Dhuga dubbachuu. Kijibi dubbachuu dhabu. Itti keewwanna insha Allah. Baallam dhara seenuu fi dhabu. Baallam dhara tuccifti waan akka barbaachisa. Waan bira dhiise ergamaan Rabbi nagaa faaruu Rabbi isaan irratti jiraatu waan jedhe namtichi gurba xiqqa yaamee koo koo wasii kenna koo waan kana hoo jedheeni waan sun yoo kenniniif wanni sun kijibaa tiraaqaame. Amma ijoollee keessattuu maangoo hin sobna mala koo mana kana si kenna koo kun shari'aan jalqaba laaftarina guddisuu jira ijoollee. Kootii waan akkana si kennaa jetteen yoo waan sun hin kenniniif dubbiin sun harmatu kijiba. Kijiban laata. Am dhugarra guddisuu kijibiin barbaachisu. Yoo kootoo wayitee kenniif yoo ammoo kenniniif isiin maal talaata kijiba. Taan ammallee ijoollee teenna akkuma jiru waan kennu isiin kennitu akka isiin waa kennuu barattu akka isiin miskiin jaalattu akka isiin warra lallaafa jaalattu waan akkana kan irra guddisu ijoollee kun akka isiin beektaa nam miskiinaa nama qalleeyyii nam lallaafaa jaalattu tallee irra guddisu qabu. Itti obboleeyyan tattita islaama jiru ka waan nyaatee nuti hin qabnu ka waan keewwatti hin qabnu bakka keetti hin tabe ijoollee tatteetti hin tabe waan akkanaa jiru ka waan nyaati hin qabnu ka waan dhugi hin qabnu agartee hin jannoomsine jechuudha. Wafatti kennite beekinni birruma lamfatti kennite beeknam sun hin rakkata sun ijoolleen xixiqqoon bee jalqaba kaase dubbii maali jennaan wanni boori laftan jaara ijoollee namni ijoollee san hin guddisin lafti sun diinallee taanan waan cufaanu taanan diinagdeen taanan waan cufaan lajitti ijoolleen diina irra guddachuu qabdi jechuudha. Miskiin jaalachiisu warra du'afaa lallaafa kan jaalatu miskiinni kun laalumaan qabu yoo ati waliin deemtu gocha nama rakkata tokko argite oo beeksisa kan kenniif been itti kenni akkanaan guddatu takka kana yoo rabbiin wal kenne illee hin dabru rakkata bira hin dabru lallaafa bira hin dabru miskiin biroo hin dabru jechuudha. Guddis dasa wal kun maali jennaan akka inni gaafa guddatellee duuba kenna sana baratuu jechuudha. Akkasuma ijoollee teennaa teessumni fi bu'aa qabdu fuula akka dassaa isiin teettu akka isiin bakka dassa teettu akka isiin gurmu qabatu dassa qabattee waliin deemtu waan kana irratti hojjechuu qabdu. Saahibi ishii ilaaluu qaba. Nama akkam waliin deemuu jirtu. Nama akkam waliin ooluu jirtu. Waa qo'achuu deemaa jirtu. Eenyu waliin qo'achuu jirtu. Fuula akkam ooluu jirtu. Itti gaafatamummaa ta'e. Gurmu qaba dassa ilaalanii namni nam dassa waliin deemuuf qaamtu waliin deemu akka namaa shittoon deemuutiif akka nam buufaaf godha. Hadiisee Rasuula sallallahu alaihi wasallam. Namtichi nama dassa waliin oolu akka namni nam shittoo waliin baatee deemu waliin oole. Namni nam shittoo baatee deemu waliin oolu yookaan afuur dassa rasuudha yookaan sii kenna yookaan immoo irra bitattee yookaan dhibiilee adda afuur dassa suuftee bira deemta. Namni shittoo deemu kan muka sana qabu waan dassa irra suuftee urgaan bira deemta. Waan akkasii jechuudha. Namni nama dassa waliin oolu akkuma fardii oolu akkuma Oromoo jedhu sun jechuudha. Mee dubbiin dhabe. Dassa ni galtee fardaree waliin oolu sanuu yookaan akkan jedhamu. Akkasuma namtichi nam nama waliin deemu akka nam buufaa buufa beekanii buufaa kaa buufa kana. Namni nam buufaa buufuu ta'u yookaan imma ayyaana siyaaba yookaan qaanqessi xinnixxee waya sirra buufu qaanqessi buufu kasaarani qaanqee waya buufu yookaan immoo hafuura suuftee waan bira deemtaa. Ijoollee ilaalu. Gurumqabatti isii dirqama. Haadhaaf abbaan hamtuu isii hojjechuu irra callisuu qabdu, gorsuu qabdu, qaxxa'uu danda'uu qabdu, bulchuu danda'uu qabdu jechuudha ijoollee ofii. Akkasuma ammallee gartee warra teessoo faayidaa qabdu, warra ulamaa'ii, warra sheekotaa, warra waan khayrii hojjetu, warra kana kan jaalala warra barsiiseedha. Xaaba jira, alhamdulillah, qanaa fi mankees Nuural Hudaa ta'inna, TV Maayii Afrikaa ta'inna, waan adda addaa alhamdulillah fula cufaa wayii jijjiire jechuudha kaatibantee laala. Warra halaqaat quraana taa'u qaachi keessatti madaa'oo oofu man kan keessa ban ilmaan itti daawwachiisa. Sheekhi sunnaa madaa'oo oofu jiru. Ilmaan yoo kenna waan kan argite jaalalti seentee aduu akkanam kana ta'ee wallee jettee jumli akkana godhe alleen akkisa kan ta'uu fedhaa, akka sheekhi suni ta'uu fedhaa, maanti dudduuba kan dhuftu akkasiin duun maan taate isiilleen sochi gootee wanni taate maali mana kheyrii jaalala diina irratti kan ta'e jaalala warra diinaa, jaalala qaaba islaamaa kan ta'e kan ta'anii daawwachuu jiran TV islaamaa, jaalala sheekota islaamaa, jaalala waan kheyrii dubbachuu jiran kan hifzi quraanaa waan kan garsiisedha. Hin dhabaa takka sanallee akka ta'a jechuudha. Maaliif akka ta'e guyyaa daawwata isiillee maal jedhu alleen takka sana achi dhaqqabu fedhaa jettee wanni taate jechuudha. Akkanatti barsiisuu qabdi. Ijoollee ta'e duuba akka malee qaacer gubbaa nu ta'e tokko leeltiyya qaacer kee gubbaa ta'e jechuudha. Fursa nafaas itti argatan itti fayyadamu. Ijoollee nama bisa xixiqqoo kana sammuun isiillee daftee waa qabata, daftee waa haffazite. Agartee, daftee mataan isii waa shamadda. Nu ammoo kisa isiin mataan isii qulqullaa kana akka isiin diina kanaan qabattu, akka quraanaan isiin mata qabattu, akkasitti itti jabaachuu qabna. Maaliif jennaan mataan ijoollee waan bira dhiisii beeki. Ijoollee nama yoo xixiqqoo nama akkanuma fuuluma darasaa dhuftee waa dhadhaatu. Kan waan tokko barru tokko ilaa hin argin waan dhaatu kan akkamii maal taate mataa shamaddattee dhaabatte jechuudha. Guddisa ajaa'iba jechuudha. Duri durii maal minatti taa'anii beddelsu yoo waan qissa wayii bagatte. Amnu nu kuchuuf diqeennan si guddannee jirra. Maali durii wanni haala kubbaan ta'e nu barsiisa. Durii durii jedhan nu barsiisa. Akkama kanaan. Beddel durii durii suni qissa garte ashaaba rasuula Abu Bakr Siddiq akkas, Umar ibn Khattab akkas, agartee rasuuli rabbi akkan hijira bahe, akkan garte habasha dhufan beekta, waan akkana kana kan warri ashaabul kahfi akkas, ashaabul fiiliin akkas, qissaan as keessa tokko ka diinan dhaabatee ka iimaanii keessa waan akkana kana barsiifnu. Kanaaf waan Afrikaa duri nu barsiisan tokkollee hin beekamu. Hiibbo yafa hin deera. Deetee abbo hin deera. Maaf hin deerin diqqee nan barata. Boota amsila waan durii hin ta'an qaqabsiisan cufam diina qaqabsiifne akkana turre qabame matasii. Hin qabatu. Mataan isii dafee qabataa jechuudha. Agartee akka warri ashaaba rasuula jaalatu bara ammaan zaman ammaan agartee ashaaba shii'an jibbitu, ka khawaarijii jibbitu, ka warri firaq adda adda agartee jibbu, ka ahbaashii jibbitu, ashaaba rasuula kana jaalattisii akkana, ashaaba rasuula warra kana, warra kan daraja qaba, warra kana jette waan kan barsiisuu qabnaa jechuudha godhee. Ijoolleen tun nuuf daraja rabbiin waan rabbiin nu gubbaa ijoollee ofii wanni tokko dogongora akka malee gaafii guddifti ilmaan. Yoo ijoollee wasii gaafatu hin tuffatin. Gaafiin isiin gaafatu gize gari gaafii hin taane si gaafatu, gize gari gaafii faayidaa qabdu si gaafatu. Dogongori irraa yoo ijoollee wanam gaafatu kun fudhatanii jala seenanii buusu akkasii waan sirri ta'e gaafa gaafachuu jalqabanii daa'ima waliin sammuun isa kun banamtee gardhibii deemuu jirta jechuudha. Onni cabsan ilaalchisan ta'an ijoollee xixiqqoo tattee osii baaba akkam wanni kun akkan jettee osii gaafatte gaafisii si gaafatan qajeelii beekta qajeeltullee duuba maa ati butaa yaa daanyaa qaam akka nama miira ajajumaa kun akkasii miti baaba akkas. Nu amma nu beeku ulumaan ijoollee nama tokko ulee guurratanii kuma ilmaan bula yoo kanaa miti. Waan isii si gaafa sun ta sirrii sirrii deebisii taalee laalu qajeelchifu ganni sanii qajeelchifatu. Ganni xiqqaa itti uffatin gaafa wa gaafachuuyyuu qalbeeffatee wa gaafataayyuu karoorfatee abba gaafiyyuu ta'e fayya lafa wan gaafatu hin tuffatin jechuudha. Gaafi isaanillee sirrii deebii kenniif. Agartee? Waan ajaa'iba ijoollee guddinu keessa wanni ajaa'iba kan dhibii nama marmatti isan akka malee qaabachuu maltan akka malee akka malee akka malee dogongora ijoollee gumboo barsiisu. Gumboo. Gumboo beektan musinna. Karameella itti kennitee oo waan sun hojjedhu gumboo malee beeku. Waan akkana beela inni sii kenna. Wayii wanni as barsiisuu jirtu akkana gaafa guddattee illee ta'uu taate jechuudha. Gumboo maan goota gumboo barsiisu ijoollee dogongora. Waan hojjette illee inni matatti ajaja gartee barsiisa kenna ajaja sii dhagatutti. Been waan akkana hojjedhu been akkana intala hojjedhu been akkana ergan. Ergumee erga keessa kan gartee birrii kennituuf malee ergan deemu. Gumboo musinnaa. Uummati akka itti guddatee jira akkuma itti guddate. Nami gaaf xiqqeenna musinna baratamaan ta'a. Gaaf guddatellee gaaf uummata bulchellee hoo kennu calla ibsuu rabii. Diqqeen namni asii bara abbaan iyyuu wanni inni barsiisee hoo musinni barsiisuu jechuudha. Ulaan tun dogongoraa beeksisa irra fudhattu malee waan akkana ta'in birri akkana sii kenna. Fuula akkana naa dhaqa birri akkana sii kenna. Akkasiin barbaachisu. Kanallee akkanatti insha Allah ilaaluu qabnaa jechuudha. Fuula musinnaa ijoollee musinnaa noo kallee ilaalachuu qabnaa jechuudha. Ijoollee keenya ammallee akkasuma aadaa Islaamaa irra guddisu. Aadaa Islaamaa. Nuyi Islaama. Islaamii adabu fi qabna. Aadaa Islaamaa irra guddisu. Yoo adaba Islaamaa irratti guddatin rakkoo. Madrasa galchuu. Akka inni waan kheyrii sii baratu daa'imuu. Quraan barsiisu, hadiisa Rasuula caqasiisee barsiisu. Akka inni karaa Rasuula sii guddatuuf. Fakkeenyaaf nuyi hoja nyaati nyaanna dabta. Kanaaf ijoollee nyaati fulmitti wa nyaatutu adab nyaata barsiisu. Adab Islaamaa nyaati keenya, dhugaatii keenya, eeyyam gaafata keenya, salaam keenya, akkaataa itti keenya jira jechuudha. Adab Islaamaa barsiisuu nurraa eegamu ijoollee. Barnootii diqqeenaan ati ijoollee itti barsiiftu akka waan dhakarra barreessan jettu warri ogeeyyu. Wanni dhakarratti shooran barreessan am simmintoo jiistee simmintoo sun gubbaatti achi akka fuutee wa barreessite irraan baddi. Baddi qabatti. Wanni bishaan irra barreessan ammoo qabatti. Wanni guddinaan irree lafti qabdu bishaan gubbaa tokko waan barreessite jechuudha. Ijoollee xiqqeennan wa qabachiisu jechuun akka waan dhaka gubbaa wa barreessitee itti deebi'ee irra gubbaa jechuudha. Faanti sun gubbaa ta'u. Agartee wakaanat yadii ta'iishu jedhe Umar ibn Abi Salama mucaan xiqqaan agartee Rasuula Rabbi bira gudda sun sallallahu alaihi wasallam. An daa'im xiqqa jedhe harki kiyyuu wajja wa nyaatanii sa'ani kan kee deebitee duutu gisee wa nyaatu guddi salaala barbaada ergamaa Rabbi akka inni guddise sallallahu alaihi wasallam. Yadii taxiishu jechuun wal galmatu fi sahfa sahfa jechuun waan keessa nyaatan kaan ijoolleen ishee arma fuudha achi fuudha achi fuudha achi fuudha. Ergamaan Rabbi achi maal godhu yaa gulaam yaa gurbaa amma hin guddisa. Qara sammillaa akkasuma sammillaa bismillaa jechuudha. Adab islaama jiraata. Zimmi sagalee nyaachuu qofaa miti. Mucaa xiqqaa sun ergamaa Rabbi wanni inni barsiisu jiru kun waan nullee ijoollee ta'e barsiisu malee. Sammillaa bismillaa jedhu. Wakul biyamiinik mirgaan nyaatu harka mirgaatti nyaatu mucaa xiqqaa jechuun jira beeku. Wakul mimmaa yaliik bakkumsa teeti nyaatu fuula fuula jiru deddeebiin harkaan. Akkasi. Nullee namni ijoollee keessatti maal jennaan ijoollee hin beektu yoo sagalee nyaatan maal ta'u horii gadu akka jechetti bismillaahi jettu namni guddaan biyya jiru jira nuu jenna ijoolleen ishii nuu jechuu jira yaa rabbi nu laafisi. Amiin. Ijoollee lallee yaa rabbi tabaraka nu galchi. Amiin. Bismillah jedhu Rasuul rabbi jedhaan sallallahu alaihi wasallam. Mirgaan nyaata malee gubbaa. Wakul mimmaa yaliik bakkumsitti dhiyaatu nyaata. Ergamaan Rabbi carraa argatamu itti fayyadama laata? Itti fayyadama. Fulasii wanni nyaadhu jedhee. Amnulleen adab Islaama keessatti waan adab Islaama barsiisu qabu. Keessuma yoo nyaatallee nyaatan, mee wamni biyyi isaa kan wayyu barsiisne. Bismillah jedhu, ijoollee ta'e nyaatu galtee waliin nyaatan, bismillah jedhu, mirgaan nyaatu, bakka inni nyaatu haganallee jedhuun nyaata dhugaatii keessatti. Isti isaan keessallee, eeyyam gaafachuu keessallee, ilmaan keenya adab Islaama barsiisu qabu. Aadaa eeyyam gaafachuu keessatti. Rabbi namni isa Qur'aan keessatti dubbatu subhaanahu wa ta'ala fula sadiin gartee gisee akkasii wagaa gaafatu dubbatee jira. Gisee rahiira jechuun gisee amma salaata dubbii booda gisee lafti oomishu. Wahiina tada'uuna thiyaabakum, gisee gartee namni wayaa bakkeewwatee duuba lafti oomishu. Gise sun ijoolleen teessan eeyyam sana gaafatu. Salaati shaayii itiin booda, salaati shaayii beeknami? Salaati shaayiitiin dudduubatti jechuudha. Gise sun namni achiin dudduumaan ta'ee quraani ciciisami, haadha fabba ijoolleen akkuma jirtu seenee quraan keessa. Akkasuma salaata subhii duratti. Kanaaf salaata awraati lakum. Salaata awraati lakum jechuun qulla teessan jechuudha. Minaa adab akkuma argitu ijoolleen jedhu akka isiin waan akkana kan jedhu. Salaama lakkisiin nama karaa barsiisi, yoo seenu, yoo baasu, yoo nama guddaa fuulkee dhufu, akka isiin itti nama guddaa kabajitu, akka isiin itti nama guddaa ulfeessitu adab Islaamati beeku. Waan kan jiru ijoollee barsiisaa jira. Ijoolleen akkanaan guddatte jechuudha. Ammallee daftee akka isiin raftu, tartiiba akka isiin qabdu, akkaan waan kan cufayyuu barsiisaa jira. Ijoolleen teenya xixiqqoo akkanaan barsiisa. Carraa argatan mootuyyuu itti fayyadamuu qabnaa jechuudha. Akka isiin nama guddaa ulfeessitee, nama guddaa kabajtee, nama guddaa ulfeessitee, harka isa dhungattee, mata dhungattee, nama guddaa nagaa fuutee, ceertee fi ergattee fi ammaan kan namni nama guddaa iyyuu seera ijoollee jechuudha. Maali guddis keenya ijoollee callaa kun hin qabin nutti akka jiru jechuudha. Kanaaf akkasi gartee akka dassa duuba ijoollee teenna. Taphallee amma ijoollee waliin taphannan dhungatani. Ijoollee dhungatta. Namni ammaan kana xiqqoo yaa tattamaartaatu hin beeknu, timirtiin sun xiqqoo namti diraallee namni ufuun gurgura. Rabbi nu laafsinna, ijoollee nu dhungatallee jaalatu yoo argan akkasii. Ijoollee guddaa jaalatu, namni shabaabee ammaan kana akka malee ijoollee jaalatu fakkaatti. Inuu dhungatan lallaa argine eegale. Inuu dhungatan rahmat, inuu dhungatan hin taphatanii ergama Rabbi jaalata sallallahu alaihi wasallam. Hadda waan biraniis ergama Rabbi akkan bishaan afaaniin akka fuudhe fuul hasanii jedhee faa tuufaa jedha. Bishaan hin bitanii, bishaan akkan afaanii dura jedhee hasan itti tuufaa jedha. In koffachiise jechuudha. Nuyi waan akkana kan tokkollee keessa hin jirre. In tattaphachiise. Yumaas jechuun agartee tattaphachiisee waan adda adda godhaa jechuudha. Dudfaa ofii yaabbachiisee waan hedduu goggodhu jechuudha. Akkasiifuu insha Allah ijoollee teennallee akka nu dhunganne, rahmata yaannee fi tattaphachiifnee waan akkana kan cufayyuu goggodhuu qabnaa jechuu barsiisa. Duuba akkasuma ijoollee keenya du'aayii godhuu qabna. Du'aayii beektanii? Du'aayii godhaa. Du'aayii fi godhina du'aayii godhaa. Namni ammaan tana arrabii nama waan hedduu bakka keessatti wanni inni tariifatu du'aayii ijoollee abaaruu jedhu. Nabi Ibrahim alayhi salam يقول الله عنه، ربي كذا ربك واجنبني نفقس وبني أن نعبد الأصنام. تابوت جبر يا رب فقس دعائي يا ربي نافي وان تابوت شرك جبر فقس كذا. ويقول أيضا من اللي واجب: ربي اجعلني، يا رب نتاسس، نبي إبراهيم، مقيم الصلاة، نفس صلاة النار فصلاة، ومن ذريتي أرتوتي يلي، ربنا وتقبل دعاء. يا رب دعاء ijoollee du'aa godha jechuudha. Dhiiroo fuula sana akka malee ilaalladha. Fuula ijoollee du'aa godhan akka malee ilaalladha. Rabbi Zakariyaa رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. Du'aa godhanii. Nabi Rabbi nagaa faaruu Rabbi isaan irratti jiraatu sallallahu alaihi wa sallam waan jedhe: لا تدعوا، iyyaammatina, du'aa hin godhina. Alaa anfusikum, lubbu teessan irratti du'aa hin kadhatina, of hin abaarina, of hin abaarina. Walaa tad'uu alaa awlaadikum, ijoollee teessanillee du'aa hin godhina, godhaafi malee. Du'aa hin haadha abbaa hin jedhamu akkasii. Namni amma afaan mi'eeffatee ijoollee abaarsa kun illee laalladha. Walaa tad'uu alaa amwaalikum, ergama Rabbi jechuun jiru sallallahu alaihi wasallam. Horii keessan irratti waa hin godhina, waan qabdan hin abaarina. Maaliif? Laa tuwaafiquu min Allaahi saa'atan yus'alu fiihaa axaa'u fayastajiibu lakum. Sa'atii ajaa'ibaa jira, dhaquuf Rabbiin du'aa isan fageessira dura. Ennaan duub Rabbiin sirra dubbitaan owwaate dubbii jajjabduu fageessa hin jiru. Yoo ati rabba kana rabba kana godhu, horii kan rabba kana godhu, na ayyuu Rabbiin akkana godhu, namni gadi ufa baara. Ufiyyoo baara rabba akkana tolchini. Subhaanallah. Sa'atiitu jira kan dubbii sun na amma Rabbiin jedhu fudhata. Ijoollee irratti fa'a fuuli deeffattee mucaa kan rabba akkana akkas haasatan haawwan fa'a haati fa'a namni waan akka malee ijoollee fa'a akka malee fuula sana laalla ufa baarta ufi jeefta agartee hin abaaran jechuudha. Du'aa godhanii malee hin abaaran, ijoollee keessanii hin abaaran, waan akka dalasaa kan kamree kun ziinatu hayaati duniyaa jechuun jiran kan hin abaaran. Akkasuma malee du'aayii halkaniillee goggodhanii fi ijoollee keessa isiin raftuullee du'aayii itti hojjechanii akka godhattee akka isiin duub maali kan wanni ta'a. Taan obboleeyyan teessa Islaamaa qudwa laallacha nurra feeti, ijoollee laallacha dasa qudwa hasana, qudwa saaliha. Ijoolleen xixiqqoon tun nama keessa. Xiqqeenna nama keessa. Haganni isii lamaayyuu jalqabde isiin waan bira beektu gochi kakkee laata. Si akkeessa gochi kakkee ijoolleen akka jirjiru akka taataa fuula kanallee ilaallatu akka abbaan jirjiru akkanaami ee akkas ilaallata. Fuula kanallee isa kana ilaallata. Amma waan ajaa'iba kan akka malee nama gaddisiisu. Madrasa Quraanatti ergite. Fuula madrasaa isaa yoo ooltu sheektichi wanni inni barsiisaa oolu sijaaraan dhugin jedhaan. Sijaaraan haraam. Shibbi kana gosa waan musiiba guddaa Rabbiin kennu qaqqabu malee bii'a nam kee jiru guddisii ilmaanii nurra baduu jiruun yoo Quraan fula Quraan isaa kan dhufte gartee duuba sigaaraa dhugini haraama, waan akkanaan ta'ini, waan akkan zinaa maali farsoo waan cufayyuu barsiisa ustaazin. Yoo inni hin agalu abbaan sijaara kaan dhugu jiru. Wanni inni barate garuu eessa dura jiru? Manuma jiru. Yoo inni hin agalu abbaan nama hojii jiru achuma jiru. Madrasaa kamuu wa barachuu jira, wa qara'uu jira, achitti waan ofii madrasaa barsiifachuu nu armaan guddisuu jira, armaan jisuu jira. Akkasuma salaata yaaman, salaatu qabdanii galaa, salaata maani jedhee ustaaziin waan kan barsiisu. Yoo hin aggalame abbaa faatii salaata. Guddisuma kun akkam akkuma guddise. Waan ammallee zaahiraan akka malee hamtuu tokko dhibiin ammallee duuba maali kan jalqaba abbaan haadhaaf abbaan of midhaasuu qabdi, nafsi ofii midhaasuu qabdi. Ilti warra ilti ijoollee tunini maaquuda sitti dhamti. Ilti ijoollee tatteetii haadhaaf abbarra guduunfamti. Achuma laala. Waan dhibinii see wal dhabdan ijoollee bira wal hin dhabinaa. Haadhaaf abbaan ijoollee bira jirte uummanni waliin hin jedhin. Ilmaan akkamaa guddatu ilmaan kun. Ufuma wal xalaaqan, ufuma wal gadhiisan, ufuma waan hamtuu waliin jedhan. Waan sila namni guddaan dhokfachuu malchuuf ijoollee guddaanii yoo wal dhaban fa'a ufuma bilchiisanii waliin jedhan. Kun cuf ilmaan ta'e mata cibsuu jiru. Akkamaa guddatu sammuun isii kun cabsu. Hamza sa'aatii kan namni nuti hedduu amma isanuun beektanii guddoo wal dhiisa, akkuma muuxana wal fuudhee footoo wal gadi dhiisee maal ta'ee wal ta'ee waan isaa tokko jira bor ganama nagarumatti wal bira dhabu kijibu waan kijiba yaa rabbi dhugaa miti. Amiin. Warra dhugaa dhugumaa wal jaalate yaa Rabbi taasisi. Amiin. Ilmaan illee guddisiisi yaa Rabbi itti rakkate yaa Rabbi taasisi. Amiin. Duuba akkas ilaalu. Ilmaan kee dirqisne waan heetti waan hamaatu fiilmii hamaatu xaaba televizyiiniyaatu bananii waliin waliin agarsiisan mataa qabu. Ijoolleen sadii qaba. Borgaan deemuun deemuun deemu qoraan gadi qabu. Maal dura biiftuu dura. Arki qabatee waan ajaa'iba misaajii biraan qaba. Mucaan madrasaa qara'e abba masjida qorree salaamuu maas maas hin dandeenye jedhee biraan qaba. Guddisaan jechuudha. Bitta sijaara dhugin nu jedhani of hin madu. Bitta caatii nyaatin nu jedhan of hin taa'ee nyaata. Ajaa'ib. Duuba ilmaan teettuun amaana guddoo Rabbiin irra nu gaafatamu ta'e. Agarte? Taan ammallee salaat barsiisuu, weessi barsiisuu, akkuma sagalee nyaachuu barsiisuu kana. Weessi, salaat, muruu abnaa'akum bisalaat. Ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam salaata tajaja lisab'i siniin isi kan torban wadribuuhum alayhaa li'ashri siniin isi kan 10 irra garaba wafarriquu baynahum fil madaaji fula bultii yoo isiin kan 10 geette gargar baasanii bulchan akkas fula tokko irra guddisa ajaa'ibaa fula tokko bulchan dubru dhiir maal gargar baasan kan 10 bakka bakka boota fulaan gadda godhanii malee fula tokko irra shari'aa waan ajaa'ibaa nutti itti bulin malee shari'a islaama kana warri shari'a islaama islaamii ta'e nurra korrojee waan cufaa asirra midhaafataa jechuudha. Akkaan taan ammoo sodaa Rabbii barsiisu sodaa Rabbii sodaa maali Rabbii sodaa Rabbii akka isiin Rabbi sodaatu doktorii yookaan hattuu sodaachuu nyeensu sodaachuu barsiise Rabbi sodaachuu barsiise. Amma guddoon bitattuu amma ijoollee nurra baratu doktorii dhimmi si waraana ijoollee maal taate sodaatu doktorii sodaatu. Nyeenci nyeenci ijoollee miidhagina maal taate ni sodaatu. Waan sodaata addunyaa gurguddoo kan akkuma barsiisun diqqeena wal nu barsiisu kan soda Rabbii. Rabbi sodaadha. Daa'imni keenya yoo akkan ta'an Rabbiin akkas yoo akkan ta'an akkas. Waan Ibliisi Quraan kee keessa jiru waan jedhu yaa bunayya laal Luqmaan gisee mucasa wanni godhu yaa bunayya yaa gurbatii innahaa in taku mithqaala habbatin min khardalin akka warri tarbiyaa godhu laal. Yoo wanni xiqqoo tokkollee taate gartee wanni ati hojjettu kaslaan dassaa hamtuullee fatakun fi sakratin oo fi samaawaati oo fi ardi gafteetillee ta dodhokatte wanni ati hojjettu yaati biha Allah fuula Rabbi dura Rabbiin gafiidha mucaan isaa barsiisa maan barsiisuu jirti kennan waan tokkollee waan tuullee hojjettu dassaafamtuullee kamuu fula feetee dhokadhu hojjettu fula feetee adu feetee dhokadhu yaati biha Allah Rabbiin waan sun baduuf jira guyyaa dhokachuun hin baafne jira jedhee guyyaa fi dhiqamaa barsiisa soda Rabbi barsiisu jira. Nulleen amma soda nyeencafa, soda sareefa, akka isiin hattuu baqattufa, akka isiin maal taatu akkanaan barsiisa. Nu amma waliin nu barsiisuuf soda Rabbi xiqqeenna nu yoo waan akkana takka. Waan Ibliisi hadiisa Rasuula keessa jirtu Abbas أبي العباس عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم أنا ابن ربي تقول تيجي ديك أيدي يوم يوم فقال يا غلام من أيام ملاله حديث رسول ربي akkuma reefu gurbatii kakaallee fuula sagalee nyaatanii wayittilee kallee walitti buuf deema jedhaa kun faan ta'anii aqiida isa jabeesse. Yaa gulaam yaa gurba jedhee yaa ergamaa Rabbii. Wanni gaafas ergamaa Rabbii is barsiise waan ammaa kallee ilmaan ta'e bilaa yoo qiyaama barsiisuu qabu. Inni u'allimuka kalimaatin jedheen jechoon wayii barsiisa dhaqasee jedheen. Ihfazillah yahfazuk. Rabbi kakke ajaja Rabbi tiffadhu Rabbi illee si tissa. Deema kee keessatti, teessuma kee keessatti, ciisa kee keessatti, nyaata kee keessatti, dhugaatii kee keessatti. Fura ifa Rabbii si tissa. Atillee ajaja Rabbi tiffadhu. Ihfazillah tajidhu tujaahak. Waan hojjetu fuulduratti argita Rabbi kakke akkasitti tiffadhu. Izaa sa'alta fas'alillah. Yoo Rabbi kadhachuu feete, yoo waa kadhachuu feete, Rabbi callaa kadhadhu. Yoo gurba dhiqa barsiisu jira. Yoo waa kadhachuu feete, eenyu callaa kadhadhu? Rabbi callaa kadhadhu. Ergama Rabbii ta'ee barsiisu jira. Dubbiin kun dubbii guddisaa. Abdallah bin Abbas kun gaaf sirriidha. Yaa gulaa jechuun jira. Yoo waa kadhachuu feete, Rabbi callaa kadhadhu. Wa iza ista'anta fasta'in billah. Gargaarsa illee barbaadde Rabbi barbaadan. Toohid, aqiida. Ijoollee keenya xiqqeennan aqiida barsiisuu qabna, toohid barsiisuu qabna, soda Rabbi barsiisuu qabna. Akka wana ka nam ijjeessu, ka nam jireessu, ka wa nama ba'u, ka wa nam tolchu, ka wa nama tolchu, Rabbi tokkochi malee wanni jiran jiru ijoollee barsiisuu qabna. Maaf ijoollee jedhu? Namni guddaallee keessa hin jiru. Ijoolleen tun takka kan ishii nama guddaa kanaami. Akkasii akkas jechuudha. Maal jedhan malee waan ajaa'ibaa? Wa'lam, beek, anna al-ummata jedheen, ummati kun cuftinuyyuu jedheen, law ijtama'at ala an yanfa'uuka bishay'in lam yanfa'uuka illaa bishay'in qad katabahu Allahu lak. Yoo namni laf kee jiru kun cuftinuu wasi fayyadnaa, bu'a sii uumnaa, bu'a sii uumnaa jette si wanta baafatte, waan duri Rabbiin sii katan malee wa tokko illee sii buusuu hin dandeettu. Bu'a achi ummatummaa laggeessu wal fuudhame nam kanas fayyaduu qabnaa yoo jedhan wal baafatan, waan Rabbiin duraan hin barreessinoo ooma sii fayyaduu hin dandeettu. وإن اجتمعوا ولا يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. Yoo isin miinaa jedhanii wal baafatan illee, waan duri Rabbii sii katan malee si godhuu hin danda'anii. Rufi'ati al-aqlaam jedhu. Amma dubbitanii barsiisuu jedhe gama Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Mucaa xiqqaa barsiisuu jedhe. Kanaaf akkasitti ijoollee teennaa tarbiyaa diinaa irratti guddifnuuti, akka isiin nama guddaa kabajju guddifnuuti, akka isiin Rabbi sodaata wanni goonuuti, akka isii wani namni eegi diina Rabbii irratti ilmaan hin guddisiin dhalooti ulaa harka baafati bakka yaa harkan wayitti dhaabate. Kanaaf akkasitti haa jabaannu guddifnuuti. Maaliif jennaani, Rabbiin nuu dhaamee jira: yuusiikum Allahu fi awlaadikum. Amma akkuma darsi gaafa kana keessa dubban, nama ijoollu calla barata jechuun keenyaaf ilmaan barana, ilmaan akkana, ilmaan haala fabbaqaa, ilmaan akkana nu goote, ilmaan akkana maali kan calla guddifnaa laal numaan keenya irraa haalu, ilmaan akkan nu gooti, akkan nu dhaalti, akkan nu tolchiti, ilmaan barkanaati, ilmaan maaliifi tan callaa oofu callaa toltayyu. Rabbiin akka nu haala fabbateennu ulfeessin Quraan keessatti nu dhaamee jira. Akkasuma akka nu ijoollee keenyallee guddinu, yuusiikum Allahu fi awlaadikum jedhee Rabbiin nu badhe. Daa'imni gaafa dhalatu waan tokko harka qabu qulqulla. Eegi keessa waan jirta malee qulqulla harka qabee jirtu homaa harka qabu. Guddisii yoo bade takka tan innillee wali ta'a. Hojjanni si garafillee akkuma akkaataa itti guddisu fi akkanaafu insha Allah ilmaan teennallee gartee ilmaan barakkaa Rabbaa nu taasisuuti. Ilmaan gartee uummata barakkaa Rabbaa tolchuuti. Haadha abbaallee barakkaa Rabbaa nu taasisuuti. Ilmaan teen gartee ilmaan gartee kasaaraa Rabbiin gartee nutti hin tolchini. Ilmaan gartee bu'aa duniyaa fi akhiraa ilmaan gartee ammallee laftanirrallee gartee nama uf fayyadee uummata kallee fayyadeetiin jedhe Rabbi nu haa taasisuuti. Nullee warra gartee ilmaan tana akka gartee shari'aan islaamaa feetun guddisee fuula Rabbi duraa jazaa argata Rabbi nu taasisinna. Duub galati guddaan ilmaan nurra qabdu bira hin jiru. Hatta waan bira dhis, namni keessumatti ijoollee dubra nama lamxalla guddise naaf inni ijoollee dubra guddise, intal dubra inni guddisee agisi fuudhanii guddise ta dura ta jecha naaf inni jannat keessatti akkanaa jedhee Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Guddisi ijoollee dubra balaa qaama naaf inni jannat keessatti akka walii cinnaa'e. Guddisii maali waan jajjabdu gurmuqabaat si yaalaanuti ka ordonnuuti Rabbittu qaacir keenka gubba kaaye ajabaa nu saniin jedha. Insha Allah lafteenallee laf nagaa Rabbaa taasuuti. Nullee nam cufkaatee nullee raajjatee nullee fayyaalee Rabbaa nu kennuuti, bokka rahmata kallee Rabbaa nu roobuti. Harmuma naannoo. Billaahi tawfiiq. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.